Homtuu wanti dhufu hin jiru. Ani humna kootiin wanta argachuu barbaadu nan argadha. Lafan barbaadu dhufee si dubbisuu nan danda'a. Sadarkaa jedhu irra ga'ee ture. Maaliif? Anis xiiqii keessan galee aariidha waan ta'eef akkamittiin akkasitti na dubbisa. Akkamittiin akkanatti na hubate anaan. Madaala maalitiin na madaale jedhee baay'ee itti aaraan ture. Siruma naman hin beekne, naman duraan hin beekne natti ta'aa ture. Kanammoo gaafa isarraa argu baay'ee na ajaa'ibe. Bifa sanaan, bifa safuu qabuun, bifa namummaatiin, bifa akka nama kalee waan gaarii waliin dabarseetti dhufe dhiifama kan haga ammaas jeeqeef dhiifama. Kana booddee garuu dhufee jireenya kee hin jeequ, jireenya kee keessaa baheen jira. Gammachuudhaan jiraadhu jedhee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa nagaa keessanii lafa jirtanitti nagaan rabbii sinaa qaqqabu. Har'a immoo gammachuu koo isiniif qooduufan dhufe. Viidiyoo kana dura Masfin gadhiisee argitaniitu jedheen abdii qaba. Egaa Masfiniin dadhabbii bu'aa bahii hedduu booddee aarsaa hedduu itti kafalleera jechuun hin danda'ama. Turtiin isaa kaappima addunyaa ta'e baay'ee turus garuu amma immoo yeroo dhumaatiif kana booddee jireenya dammee jeequu hin qabu. Nu gahaa baay'ee walitti taphannee baay'ee walitti qoosne. Kana booddee atis jireenya mataa keetii jiraadhu lafa deemteetti nagaan si argatu jedhee nagaa sanatti dhaammatee jira. Bifa nama safuu qabuun, bifa nani isarraa hin eegneen, bifa adda ta'een dhufee na kabaje. Mootii ture, bilbila mootii ture kan teekstii naaf godhe mootiidha jedheen naqee ture lafa sana. Gaafa naqu garuu karaa irratti Masfineen taa'ee jira. Maalinni jennaaniin egaa meenaasuuf nanaan jedhee anis guyyaa sana kana dhaga'ee sanaan jedhu natti fakkaate obsumaan nan dhaggeeffadhe. Gaafa achi ga'u immoo Masfintu jira. Ani mootiin barbaacha dhaqe garuu immoo kan na beellamee ture bilbila mootiitiin teekstii kan naaf godhe ture Masfinii. Achitti immoo kan na eegaa Masfinii viidiyoo argitaniitu jedheen abdii qaba. Anis immoo wanta Masfin raawwate kanatti baay'een gammade. Sababni isaas Masfin anarraa akka abdii kutatuuf isaan jireenya kee irratti abdii kutadhu jedheen hin beeku. Garuu immoo jireenya siif ta'u maaltu akka si baasu hin beekta waan ta'eef jireenya siif ta'u jireenya mataa keetii jiraadhu jechaaniitu. Kuni ta'ee arguu kootti immoo baay'een gammade. Maaliif? Ani jireenya mataa koo jiraachuuf murteesseen jira. Innis immoo jireenya mataa isaa akka jiraatu nan hawwaaf waan gaarii nan hawwaaf. Maaliif kaleessa keenya bifa gaarii ta'een dabarsine waan ta'eef. Har'a gargar bahuudhaaf yookaan har'a waan gargar baaneef waan hamaa isaaf hin hawwu, waan badaas isaaf hin yaadu. Anis kanan jechaanii ture jireenya mataa keetii jiraadhu. Kana booddee hin gaha qoosaanii walitti taphachuun hin barbaachisuun jechaanii ture. Dhuguma garaa isaarraa jedheen abdii godha. Maaliif? Baay'ee bifa garaa nama nyaatuun natti dubbachaa ture. Ani kana isarraan eeguun ture. Sababni isaas Masfin erga guyyaa sana wanti kun raawwatee booddee nama biraa natti ta'ee ture. Humnaan qabee na dubbisuuf yaalaa ture. Siruma ani waanan barbaade gochuu nan danda'a. Homtuu wanti dhufu hin jiru. Ani humna kootiin wanta argachuu barbaadu nan argadha. Lafan barbaadu dhufee si dubbisuu nan danda'a. Sadarkaa jedhu irra ga'ee ture. Maaliif? Anis xiiqii keessan galee aariidha waan ta'eef akkamittiin akkasitti na dubbisa. Akkamittiin akkanatti na hubate anaan. Madaala maalitiin na madaale jedhee baay'ee itti aaraan ture. Siruma naman hin beekne, naman duraan hin beekne natti ta'aa ture. Kanammoo gaafa isarraa argu baay'ee na ajaa'ibe. Bifa sanaan, bifa safuu qabuun, bifa namummaatiin, bifa akka nama kalee waan gaarii waliin dabarseetti dhufe dhiifama. Kan haga ammaas jeeqeef dhiifama. Kana booddee garuu dhufee jireenya kee hin jeequ, jireenya kee keessaa baheen jira. Gammachuudhaan jiraadhu jedhee jireenya koo bilisa hammamiyyuu kana booddee na biraan ga'ini. Kana booddee na duukaan deemin jedhuunis namni gaafa abdii namarraa qabaatu hamma tokko namni sammuu qabu hin yaada itti dhaga'ama. Akkasitiin na duukaa deemuun na gammachiisuu baatus garuu immoo sababa kootiin akkas ta'uunsaa anaaf gaariin turre. Ija namaa fuuldurattis gaarii miti, Rabbii fuuldurattis anaaf gaarii miti. Inni abdii kutatee anarraatii jechuudha. Jireenya mataa isaa jiraachuuf murteessee akkasitti immoo dhufee natti himuu isaatitti baay'een gammade. Anis kanan siif hawwaa ture. Kana nama akkasii ta'idha. Kanan siin jechaa ture Masfin. Maaliif? Kan siif malu situ beeka. Anamma naaf mala jedhee kanan yaade murteeffadhee jireenya mataa kootiin jiraadha. Na dhiisi jedheera miti.
Atis immoo jireenya mataa keetii jiraattee kan si baasu, kan si fayyadu. Kuni naaf ta'a, kanatu naaf caala. Jireenya koo keessatti wanti gatii qabu kana jettee wanta yaaddu murteeffadhuun ture. Yaadni ani isaaf dhiyeessaa ture. Hammamiyyuu isa biratti fudhatama qabaachuu baatus garuu immoo yeroo dheeraa booddees ta'u inni yaada kanarratti waliif galee kana booddee nagaadhaan nagaa walitti dhaammanne bifa nagaa qabuun nagaa walitti dhaammachuun keenya gammachuu guddaa natti dhagahame. Kanas immoo qabadhee callisee taa'uu qabu. Maaliif hordoftoonni koo gammachuu koo naaf baruu qabu hagam akkan gammade. Warri na eeganis jiraachuu danda'u waan ta'eef gammachuu koo kana immoo ibsachuun barbaade. Asumaan Masfiniinis galateeffachuun qaba. Maaliif guyyaa sana na waamte ani si'iif jedhee dhufuu baadhus guyyaa sana na waamte bifa nama safuu beekuun an safuun beektu siin jechaan ture. Ati saariidhaan eeyyee warra safuun qabne na guddisee naan jettee turte. Garuu immoo safuu beekta. Akkamitti akka namni gaafa siin jedheen ture. Namni gaafa gargar bahu waliin jiraachuun jaalala hin ta'u taanaan gargar bahuun immoo bu'aadha taanaan isa gaarii filachuun dirqama. Maaliif namummaa keessatti jaalalli waliin jiraachuu qofaan hin ibsamu. Halaalattis namni hamma nama jaalatu sanaaf jiraatutti gammachuu argachuu qaba. Maaliif namni sun namni nan jaaladha jedhanii yaadan sun gammachuu argatee jiraata taanaan gammachuun nama sanaa madda gammachuu kootii ta'uu qaba. Na waliin ta'uu fi na waliin ta'uu dhabuunsaa dhimma faayidaa ta'uu hin qabu jechuudha. Jaalala jennee dhuguma jaalala irratti hundoofnee dubbanna yoo ta'e dhimmi jaalalaa gatiin yookaan madaalliin hin bahuuf hin qabu. Ana waliin yoo taate qofan jaalala koo madaaluu danda'a yookaan jaalalli koo kan madaalamu gaafa na waliin taate qofa. Gaafa inni na waliin ta'e, gaafa isheen na waliin taate qofa jedhamee yaadamu jaalala keessatti. Lafa jiru kamittuu nagaa qaba, fayyaa qaba, sammuun isaa boqonnaa argateera, gammachuu qaba yoo ta'e gammachuu nama sanaati. Kan madda gammachuu koo ta'uu qabu jechuudha. Masfin isa sana naaf mirkaneessee jira. Gammachuu kee gammachuu kooti. Lafa deemteetti nagaa argadhu. Anarraa gargar bahuun hammana si gammachiisa taanaan anis gammachuudhaan lafa deemtutti waan gaarii siif hawween si gaggeessa jedhee nagaa natti dhaammateeti kan jiru. Anis guddaa galatoomii ulfaadhu. Kana booddee immoo jireenya mataa keetii jiraattee nama siif madaalu, nama jaalala keef madaalu argattee jireenya gaarii akka jiraattu waan gaariin siif hawwaanis. Kanarra immoo waan ansiin jedhu hin qabu. Waan badaas miti, waan gaariis miti. Anaaf waan gaariidha. Siif badaa gaarii ta'uu danda'an beeku. Akkas gochuun kee. Garuu ana biratti gatii guddaa siif laate. Maaliif? Hammam akka ati deemte beeka. Eessattis immoo akka dhaabdee beeka. Maaliif akka dhaabdee obsa dhabdee ta'uu danda'a. Abdii kutattee ta'uu danda'a. Kana booddee wanta sirrachuu hin dandeenye ta'uunsaa siif galeeras ta'uu danda'a. Sababni kee maaliyyuu haa ta'u garuu ana biratti kabaja siif laatee jira. Madaala guddaarra si kaa'ee jira. Gochaan ati raawwatte sun. Hammamiyyuu yoonan siin jedhe dura sila sitti himeera. Hammamiyyuu yoonan na biraan ga'in jedhee si ifadheeyyuu akkasitti dhuftee na bakkee deemuun kee garuu anaaf hin tolu. Namaafis rabbiifis hin tolu. Miidhama kee sin hawwu waanan ta'eef kanan siin jechaa ture. Yaada koorra deddeebi'ee ibsuun ta'ini Masfin guddaa galatoomii ulfaadhu. Atis jireenyi kee siif haa milkaa'u. Akkuma gaarummaa jireenya gaarii, jireenya guutuu ta'e naaf hawwite, atis jireenya siif malu, nama si madaalu, nama siif malu, lafa gammachuu itti argattu. Nama waliin jiraattee immoo maatii horattee, abbaa ijoollee taatee akkan maatii kee wal baru abdiin qaba. Magaalama tokko keessa jiraanna waan ta'eef waan achirra jirtu waan ananirra jiruun dhokata jedhee yaadu. Seenaan namootaa, godoon namootaa harka nama hundaa jira yeroo ammaa waan ta'eef. Kanaaf gaarii keen hawwaa, waan gaarii dhaga'uufan siif hawwaa, iddoo gaariin siif hawwaa. Atis immoo galatoomii ulfaadhu, koma jiraadhu. Kanan jedha egaa dhimma Masfin irratti gammachuu koo isiniif qooduufan dhufe isiniin jedheera. Lammata immoo Masfin galateeffachuufan dhufe. Akkasitti kabajee waan dhufee nagaa natti dhaammateef ulfaadhu jechuun nan dhufe. Kanadha yaadni har'a dammeen qabattee dhuftee kabajamtoonni hordoftoonni kan koommoo lafa jirtanitti ammas irra deebiidhaan nagaan rabbi isiniif haa baay'atu. Hundumti keessanuu yaada naaf kennitaniif yaada gaariis yaada badaas warri naaf kennitan galatooma. Jajjabinas naaf taatu akkan garaa kutadhus ammoo humna naaf taatu.
waan ta'eef hundi keessanuu galatoomaa ulfaadhaa naaf jiraadhaan jedha nagaa ta'a.